Naa feeti. Waan adda hin baaneef ammaan tana laal jarri jara hedduun na barbaadu jiraami. Jara hedduun na barbaadu jira. Yaa amma waan san fuudheetiin waan san na kanniteetiin waan san irra geessee irra darbee qatan godha. Akkasii. Heddummini isaanii heddummina tiitichaati bar namni ati mataa keetii itti dhaqnaan naasuu si kanna waraanaati beekta. Hundi isaanii adda faca'an jechuudha. Yeruma galtee ijaan sin garre tatta'anii hadiraa keessaa harka tuman. Harka tuman. Amma namni qabdu. Yoomni qabee fidamma. Namni isii hokkee isii qabdee na fiddu laal. Haadaan akka horii xiqqaatti hiiteeti na fidda isii. Yoo dadhabde immoo naatu qabeetiin jirtuu sii mana ureetti seeneetiin qabee si fida bikka maktaba keenyatti. Maktabatti. Maktabatti si fida. Laa nuun hin fidanii sisi. Yoo isii fidu baannaan. Ni qaba, ni qaba. Hoogganummaa kan sirraa jijjiiran jechuudha. Nin qaba laa nin qaba naan irraa jijjiirin nin qaba nu. Miindaan sii baafnee asii taa'u jirtu kun maali? Kan ammoo wannummaan sodaattu maali? Mee maal dhabdee ati isii dhabdee fidu dhabdee obboleessa kiyya? Sodaadhu nin qaba kalaal. Eh? Nin qaba kalaal. Nin qaba kalaal. Fatiyaa baatee. Eega taa'u didde ilmaan sanuu akka Oromoon ni guddifna ilmaan san guurree nu guddifata ilmaan. Kalaal. Nu guddifata. Gurbaan baqatee kuteemi? Eh, baqatee. Ilmaan san nu guddifata. Kalaal. Fatiyaa jirtuu sii qabdeeti akkasi qabdee rarraasee na fidda boo. Nin fida rarraasee. Aadaa hundi duratti hiite na fidda. Yoomiin fidame yoomiin qabame yoomiin qabame. Baallama hin qabnuuf amma baallama Saa 24 keetti. Baallama hin qabnuuf sa'a 24 keessatti isii qabdee na fidu qabdan jee miilaa fi harkasii walitti hiite. Akkasitti waan sana irra dalisiifnee amansiifna. Mee eessa geessee isiin akka siidhaa jirti yoo? Kalaas. Eessa geessee siidhaa jirti isiin dhalanna sana? Kalaas. Eessa geessee? Kalaas. Isiidhaa miti isiin dhalaa tanaa miti dhiiraa Warra dhiiraatu ofirraa amansiisu jirra magaalaa keessaa tana dhaga'uu. Ashamaa harka fuune jirra jirtuu isin jechaa hordoftootaa fi daawwattoota keenya jirra egaa hunoo osoo waan dhufneef hin himne daawwattoota keenyaan salaamime Abdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya. Salaamanni kiyya bakkuma jirutti isin bira naaf haa ga'u jecha har'a kunoo mana obboleessa kiyya gartee Najjaash ni beektan namuu Najjaash ni beektan jechuudha. Kana ka addunyaa 1000 dhaabee jira. Akkasitti ka duraanis wajjin jirra. Inni kun sababa gartee ani xiqqishoo imaltuudhaaf haajaa gartee dalagaatiif biraa gartee xiqqishoo anis karaa iddoo ramaddii tiyyaatti achi ramadametti jechuudha. Adawwiin teenya Najjaash Najjaash jechaa jirti jechuudha. Arra immoo kunoo deebi'eetiin mana isaa jira. Namni gartee Najjaashitti gartee quba laattan hundinuu yoo quba tokko isin laattan quba afur isin deebi'aa jira. Tanuma hubadhaa isin ja'a. Ee akkasumas hordoftoota fi daawwattoota keenya Naafi Abdi yeroo tokkollee yaadaan bilbilaan telefoonaan wajjin jirra wajjin hojjechaa jirra akkuma qofa qabdan halgadda warri isaan Abdii bira dhaqee Najjaash Abdii bira dhaqee Abdii bira dhaqee jara akkas godhee jechuu jirtaniis nuti duraanuu hojiin teenya takka nuti hojiin teenya takka nuti waan nama nu roorrisan roorro hunda ofirraa dhorkina nama dalagaa teenya seenne nuti waan feene dalagannee haa jiraannu isinirraa taa'annee dadhabne kanuma keessatti fatiyaan eda ammaqaayii faa halgadda ammaqaayii bilbilteeti ammaqaayiin kanaanaatu sirraa dhorkaanaa danda'anaa caccabsee jee dubbata eda nama guurratee kophaa isaa osoo hin ta'in nama guurratee akkasitti ammaqaayiin na barbaade ammaqaayii aboo silaa rabbi si kaasee. Silaa rabbi si kaasee dhufte aboo yoo nuti sin xuupheysin. Hoo Najjaash dubbii na dura fixe kaa. Eegaa akkuma obboleessa jaalatamaa fi kabajamaan Najjaash je'etti kaa. Nuti duraanis qaamaa fi gartee waa hundaan wajji jirra jechuu kiyya. Ammallee nuti haala gartee ramaddii dalagaatii fi bikka iddoo iddoo waliin jirra jechuudha. Amma immoo sababni arraan tana fuudhee mana Najjaashitti argamuuf akka adawwiin gartee isa dubbachaa jirtu dhagaheeti jechuudha. Ani duraanis ana kunoo niin jira abdiin niin jira ammallee adawwiin isaa yoo firraa teessan firraa taa'a yoo taa'uu baattan nuti dhalaa miti dhiiraa amansiisaa jirra jechuudha. Nam meeqarraayii gartee isaan warra gartee afaanuu hin beekne jechuudha. Afaan itti goonee warra duraan gartee akka mataa isaatti barandaa ta'an hunda jechuudha. Fuunee nama godhaa jirra jechuudha. Kanaafuu adawwiin isaa taa'aa firraa isiniin jaati dhalaan faan ammoo Najjaash dubbatanii jechuudha. Fatiyaan amma dhagee fatiyaan kan jaarsasii gartee baar akka goone dalagaa keessa quba qabda kaatee guyya sanii kara kara naa beetu kunne malee silaa guyya sun quba qabda baar akka goone garte akkatti hiinee xuupheessinee mana san geessinee wanna goone quba qabda akkasumaanuu ka jaarsasii san hunda akkas goonee asii biyya tanarraa gartee sodaatee nyaaf baafate malee inni gartee sodaatee lubbuu isaa baafachuu soqote malee nagee gartee ilmaan kiyyaan jiraachisuudhaaf biyya tanaa fi ilmaan kiyya kana osoo nan humna qabu ilmaan nagaatti hin beelaanii jee kute malee ilmaan namni bakkuma jirutti gartee dhagaa cabsee beeysee bishaanis wajji dhugee bulaami kaa ni beeyta. Wanni qochiise akkatti inni itti kute kaa ati ni beeyta akka inni itti kute. Waan isa qochiise. Ani matanii isiniin jedhu ilmaan kiyyaan gartee wanni godhadha ilmaan kiyya kanaaf gartee eeshee eesheedha jechi gartee jedhuun kun an sammuu tana gannan seenu jechuudha. Namni bikka taa'etti jechuudha ilmaan fiitii wajjin taa'eeti bishaan ta'us waan argate argatee ilmaan fi kana sooreffatee jechuudha. Ilmaan. Qoonqoo daran jechuudha. Haadha abbaa yoo wal bira jiraatan jechuudha. Gammachuun poweriin gartee ilmaanii ida'amte jechuudha. Ammoo kana gartee sababa gartee gaa ilmaanittiin eeshee eesha jettee gartee ilmaanittiin gartee ilmaan kanaan guddifadha jetteetiin deemeetiin gad jeetiin deeme jechuun kun jecha sirriitii miti. Dhugaadha ammoo gaa namni tokko gartee nama Nuti waan daleenii beeknaa miti. Nuti waan daleenii beeknaa miti. Nuti waan daleenii beeknaa. Ammoo isiin ilmaan jaarsii isirra dhiisee kute Fatiyaan. Ilmaan jaarsii isirra dhiisee kute. Ammoo isiin sana ilmaan kana gartee akka lafumattuu dhiiftee deemtuun isii godha amma. Adde Fatiyaa, Adde Fatiyaa taa'e immoo lakkisi ani gaa wanni isin jiru ani abdiin duraanillee harka sirra qabnee jirra. Ilmaan gartee abbaan isirraa baaftee jiraa mire karaa abbaan gartee bayisan baaftee ilmaan kee lafatti hin facaasiniin sin jedha. Ammoo jecha tokkoon hin firra amma Najjaashitti arga jechuudha. Najjaash ni beektan duraanuu bakka inni deemuu fi bakka inni taa'uus hin beektan. Ol baheeti mana gubbaan si gad seena jechuudha. Yoom xaaqaa sitti dhadha'ee miti amma mana gubbaan si bu'u taa'ati firraa taa'i. Qacam godheetiin fida kalaas kalaas. Yoo taa'u didde ni beektaa? Qacam godheetiin fida. Qabdee fiddi. Qabdee fidda. Qabdeetii fuutee karaa gartee biiroo teenyaa fidda. Fatiyaan hin qabam hin Qabdee qabam. fidda. Hin Qabdee. qabam. Taa'u diddee miree qaamma. Taa'uu dinnaan. Taa'ee yeroo meeqa taa'ennee dadhabnee mi? Fatiyaa Najjaash dhiisi. Najjaash dhiisuu baannaan Najjaash mana gubbaan ureeti si gad bu'eeti kokkee tee si qabee ilmaan keessaa si fuudha. Wanni si dhabaa jiruuf Najjaash waan biraatii miti. Sababa gartee ilmaan kana gartee ilmaan kanaa achi si dhabaa jira malee sodaa kee hin sehin. Sii miti ta dhalaa tanaa miti. Dhiira meeqaa jechuudha. Akkana quba tokko dhaabneeti jechuudha. Wal raasaa jira jechuudha. Ammoo isin biroon gartee akka raasaa jirtan tun jechuudha. Dhadhaa isinii bahutti hin jirtu matuma galee isin laffa'inaadha. Ta'a ofirraa adabadhaa isin hin jaa. Adabatanii haa ta'anii. Yoo adabatanii hin teenye warra dhiiraa amma nama biraa bar namni biraa ammoo micciira akkas gooneeti micciira akkamitti akkana godhan jedhanii lolanii lolanii halkan dukkana ba'anii naabeeti hojii bira jirra halkan sana illaa gabbaanee nagarree nuti waan isaan viidiyoo isaan gadhiisan garree amma Ammattaayee fi Kadiir fa'aati. Viidiyoo isaan gadhiisan garree halkan baaneeti hunoo Abdii fi Kadiir Kabuyaanaa akkana maarreedhaa jedhanii wanna ta'anii mee isiniin namaati edana gabbaa ajiin mee edana. Edana gabbaa yaa. Lakki lakki aduwii teenya ani wanni isinii dhaamu immoo lakki siif irra tatta'aadha akka gartee immoo mana keessatti sa'atti fincaantan hin ta'inaa dhiirtiniis tanii isinii dhaamu jechuudha eh garuu dhiirti dhalaadha koottuu gartee hammamaan seenaa na ifaa na ibsiin isinirraa qaaniidha garuu hanqan takkatti illee akka isin hin goone firraa ta'a ani isinii himee Akka nama godhaa jirrus ni akka agartan. nama godhaa jiruu ni gartan ni gartan. Ni gartan ni beektanii isiniin himnu amma qaay dalagaa duraan keessa turte ni beektaami micciirka keessa ture ka duraan ibiibuu keessa ture san akka jira akka ta'u jiru gartee ejjiteetiris gartee ani sheekaa ani niin beekaa ani maarree ani irraa hin hiikaa jechaa turte. Yoom ati waa takka illee baratte? Yoom takkaa bika gartee namni waa baratu teesse? Gaafa namni madrasaa keessa taa'u barati. Fuutee bar madrasaa duba taa'u jirta. If dhaaduun tun abbaan if dhaadu harree mucha lamaan ga'u jaan. Siimeetiin jira yaa rijaal. Yaa dhiira yaa nama dhiiraa. Dhageessaan gurraan yoo taa'uu baannaan nama taa'u nama taa'in dadhabde waan teessisaa itti dhufaan gamanumaaniin ammallee gartee akka gartee nama hadiyyaa namaa kennutti sii dhaama jechuudha. Gurri kun nama dhaga'u Rabbi isin haa godhu. Nama dhaga'u nama laalee waa nama ijaan laalee waa hubatu Rabbi si haa godhu. Ati ammaqaayi maallaqa namaa sanuu hin kafallee osoo maallaqa sanuu hin kafalini nuti beekaati haa nuuf seenu jennee asii gara dalagu jirra malee maallaqa sanii si kafalchiifna ni beekta. Ni beekta si kafalchiifna qabnee si kafalchiifna warri afaanin maallaqa sirraa kafalraa baga islaama itti siin jee sun haa sii tolu gaafa si qabnetti. Ni bartan dhiira dhiiraa gartee duraan ni gartanii mi obbo maal jedhaniin micciir micciir kun duraan nama nuti barsiifnee leenjii kenninee fi bikka gartee leenjiitti waraana isaa goonee isa ramanne jechuudha. Deebi'ee tumicha keessa taa'ee waa'ee basaasummaatiin deebi'ee nu jalaa akkaataa gartee diina keenyaaf harka nu kennisiisu san nu godhe jechuudha. Nuti immoo bikka rafnuuyi waan abbichi gartee nuti ramanne kun inni dalagaa jiru agarra jechuudha. Jabala dhufnee jechuudha. Osoo guyyaa tokko lama hin jiin micciir qabnee keessatti kun ammaan tana silentii goonee itti jirraa jechuudha. Ni beektan namni micciir hin beekne hin jiru jechuudha. Nama dhalaa hunda qabee keessatti qaxaa qaxaa ture. Dhalaa hunda qaxaa qaxaa ture jechuudha. Mujrima ni Mujrima mujrima mujrimaati jechuudha. Kanaafuu firraa ta'an ammoo isin warri gartee amma Najjaashi dhaajachaa jirtan jechuudha. Ani imma kun Najjaash kana nama diiruu kana laala. Kanaaf arraan tana gaa wanni gama isaa dhufe jechuudha. Dhaadannoo isin gartee Najjaashi dhaadachaa jirtan kanaatu gama kana fide tatta'aadha. Lolli amma nuti jirru kuni lola qilleensarraati. Hojiinis nuti nama agarsiifna. Hojiidhaanis Ni garsiifna nuti. Fessi fuula fuulatti dhufneeti hokkee keessan isin qabnee jaartii biraa isin fuuna. Ammoo jaartii biraa hogguu dhiirti akka keessanii ol fuute isin fuute ol deebitanii jaartii wajjin ciisuun jaartummaan sunumaa isin hin jetti firraa ta'a. Gurrattii kana hin gurgurinaa ni bitan malee jette Oromoon. Kanaafuu dhaamsiin asirratti isin dhaamu kanaati. Mee yoo dhaamsi Mee dabarsaa qabatte niin dabarsaaf. dabarsi. Mee warri micciir duubaas jirtan. Warri micciir duubaas jirtan, warri Fatiyaas duubaas jirtan, warri Fatiyaadhaaf achi hulaa dura bullee si eegu jirraa, Fatiyaa hulaa dura bullee si eegu jirraa, mee haa dhufanii, mee jarri kun ganaa Najjaashaa manaan deebi'ee xaaqaa dhadha'uuyi, naannawa kana haa bahuuyi jettan, nuti ni baana gaa mee amma edana irraa baana gaa nuti amma edana irraayi dhaynee baanee qabna. Ati dubbiin takkanaati Fatiyaanis akka na barbaadu jirtiin siin jee. Waa'ee dhimma Fatiyaa kanarraa mee akkam jetta ammaati? Najjaash dhageessa. Najjaash je'eetiin maqaa bareedaa kana sii kannee ati hoggantummaa maqaa hoggantummaatiin gad si lakkisee jira jechuudha. Yoo Fatiyaa tana gartee isii tana qabdee natti jirtuu sun natti fiduu batte dadhabde. Duuba naa deemee si wajji qabaa? Ekaa deemtee na wajji ni qabda bar, deemtee na wajji ni qabda. Maaliif naa feeti waan adda hin baaneef ammaan tana laal, jarri jara hedduun na barbaadu jiraami, jara hedduun na barbaadu jira. Yaa amma waan san fuudheetiin waan san na kanniteetiin waan san irra geessee irra darbee qadamu godhe. Akkasii. Heddummini isaanii heddummina tiitichaati bar. Namni ati mataa keetii itti dhaqnaan naasuu si kanna waraanaati beekta. Hundi isaanii adda faca'an jechuudha. Yeruma galtee ijaan sin garre tatta'anii hadaraa keessaa harka tuman. Harka tuman. Harka tuman. Amma namni qabdu. Yoomni qabee fide amma? Namni isii kokkee isii qabdee na fiddu laala. Haadaan akka horii xiqqaratti hiiteeti na fidda isii. Yoo dadhabde immoo naatu qabeetiin jirtuu isii mana ureetti seeneetiin qabee si fida bikka maktaba keenyatti. Maktabatti. Maktabatti si fida. Laa nuun hin fidanii isii. Yoo isii fidu baannaan. Ni qaba. Hogganummaa kan sirraa jijjiiran jechuudha. Ni qaba laa, ni qaba, naan irraa jijjiirin, ni qaba nu. Miindaan sii baafnee asii taa'uu jirtuuf maali? Kana immoo wannummaan sodaattu maali? Mee maal dhabdee ati isii dhabdee fiduu dadhabdee obboleessa kiyya? Sodaadhu, niin qaba kalaas. Eh? Niin qaba kalaas. Niin qaba kalaas. Fatiyaa baatee. Eega taa'uu didde ilmaan sanuu akka Oromoon ni guddifna ilmaan san guurree nu guddifata ilmaan. Kalaas. Nu guddifata. Gurbaan baqatee kuteemi? Eh, baqatee. Ilmaan san nu guddifata. Kalaas. Fatiyaa jirtuu sii qabdeeti akkasi qabdee rarraasee na fidda boo. Niin fida rarraasee. Aadaa hundi duratti hiite na fidda. Yoomiin fidame, yoomiin qabame, yoomiin qabame? Baallama hin qabnuuf amma baallama Saa 24 keetti. Baallama hin qabnuuf sa'a 24 keessatti isii qabdee na fidu qabdan si jee miilaa fi harka isii walitti hiite. Akkasitti waan sana irra dalisiifnee amansiifna. Mee eessa geessee isin akka sii dhaalatti yoo? Halas. Eessa geessee isii dhaalatti isin dhaalanna tana? Halas. Eessa geessee? Halas. Isiidhaa miti isii dhalaa tanaa miti dhiiraa Warra dhiiraatu ofirraa amansiisu jirra magaalaa keessaa tana dhaga'uu. Amma viidiyoo tana ni gartii beekte iccitiidha waa mee matee asirratti hin dubbatini dhageessa asirratti hin dubbatini eega qabii jette gaa hoo qabeetiin fidaa hoo. Qabdee na fiduu dhabnaan. Qabeetiin. Wallaahi bikka isiitiin si buusu. Yoo nan fatiyaa qabeen fidin abdi Asii mee. Laa bakka siin hin buusin. Yoo nan fatiyaa qabeen fidin an namaa miti. Khalaas walii galle amma niin qabeetiin fidan nan buusin. Mana dukkanaatiin siidha isii dadhabnaan. Niin dukkanaatti niin fida firraa hin fida isii. Asitti himeen. Firraa hin qaba fatiyaa. Yalla.